Ganaa si maraachuu jiraadha fasaa ganaa akka huccuu irraa baaftee fiigde. Maammed isii fuudhate kabajaa ta'e bakka kabajaa hin qabne. Abboo anaa si jiddu ana mee dhiisu waan fedhaa jiru waan itti jirtu akkana isa godha. Kabajaa dhabas kabajaa dhabasaa malee Maammed isii fuudhe jiru sira. Kana waan safuu hin beekne maaluma sakraan badhee keessa deddeebi. Caalaan keemee galee. Konkoleessa gubbaa quuftee waa diiguu malee waa tolchuu Silaa hin kabajaa beekne. qabaattee sii fuudha akkam ijaa. Kemiyaan caala galtee. Kemiyaan caala galtee. Atoo akkam taatee Kemiyaan fakkee. caala galtee. Kemiyaan caala galtee. La ilaa. Wayyaa rabbii anuma balaa tana nu dhalee Maammed Abbaa. Si bar dalagaa keeti sirrii jiru itti Wallahi galma balaa tana bitee guutuu sana. isaa harka deemtee jabee harka isaa illee Arra deenga arra Waamame. Kemiyaan caala galtee. Ee, naafi caalaa waliin Abarsaa caalaa. inni fuudha inni buu. Ayina kun jaartii namaa. Itti naageessita yaa gaarii maati. Ay, baaba si Ma aboo qaanyiidha dhiirratti kaayyatanii. Way dhiirratti kaayyatanii. Aboo waan itti qotan beekne. Takkaffaatii si godha. Siree xiqqoo si raffisa. Ayyee. Guddoorraa raffisa. Maammed jaartii qofa Dhiira qabata. fuudhe ganda keessatti. Hoo. Ati maat maatu dhiira si godha. Ati waan dhalaan qabdu bareedduu san qabda. Wayyaa rabbii. Maal kunoo ajja ajjee na bira na bira ajjee. Naaqaa yoo naaqaa jedhuuti. Wayyaa rabbii. Isiin bitaa. Isiin Aboo asiin kan jireenyi isaatu walitti daa'ee gurbaa kana Isiin irraa gadi. godhi. Way. Itti xiqqeesse. Nurraa gattee isa. Kimiyaa teenya caalaan nuuf galte. Caalaan Kiyya taa'i. Mee jireenya namaa itti adeemu kee waan kana hin godhine. Kimiyaa caala galte. Ati kee qaabbulee tokko baatee isaa miti. Bidaaya kun. Kee qaasii fuudhaa wallaahi billaahi bareedu wallaahi. Tasbirallah wali walakii caala caala. Hojii suuraa dhaqaasa. Telefoona telefoona qabdu ati mai. Aboo telefoona Mee nu kaase. telefoona feetaa? Samaamata akkamiin godhe Yeroo kana baraatamaa bari yooma hulaa jalaa Kimiyaa caala fayyisii. Hulaa fayyisii aboo. Kimiyaa caala. Hulaa kee qarqu. Kimiyaa caala galte. Kimiyaa caala galte wallaahi billaahi. Kimiyaa kimiyaa. Onkolaafatu deema haada akkana godhee. Ati kaadhimaatii yaami. Lubbuu akkanatti qabi haada kana hanqatti irraa godhe. Iddoon asirraa gabaabsine. Maaliif na gubdaas teessee? Ati xiqqishoo dha xiqqishoo wallaahi xiqqishoo. Ani xiqqoo miti ilmaaniin qaba. Aboo kana safuu yaa Abbaa isaa siin abbaa isaa wallaahi billaahi. Qaanyii Maammed ittiin alatti kaayyatee Ati jara kana waan nu garsiifta kana jara waan jarri kana nu laalu kun. Oogii miidhagaa Aboo dalagaa ta'e nyaadhu. Beekaan akkan walitti salaa. Ganaan shaaraa irra ofi. Maal Namni fuudhee qaba. Awartii si faayidaa jira. Jaartii duraas godhee turee xiqqoo si bitasiisee. Dhaamsa lammaffaa Maammat osoo gisee jirtu umriin keessa si deemtee jirti. Jennaan silaa yaadni keetti illee nama tolaa yaadu fakkaata garuu immoo waan tolaa yaaduutti hin jirtu nama akkasiif si taa'u. Akka looniitti akka horiitti mata si baatee taate horii gadi si deemu jirti horii gadi. Hoomii sin jette hoyo. Deemaa misa godhe ayya. Faayidaan qabu. Ka bakka toobaa dhaabbatu yeroo tana bakka masgidaa dhaabbatu si. Ilma namaa tokko wal dhabu wal fayyisuun ajriidha rabbi biratti. Si haqa dubbatu takkaa sin dhabe waan hojjete hojjechaa wajjin jira. Gartee waanuma isin gorsinetti godhaa hoo baay'ees dalage isillee yoo dalage si jalallee dalagee seettee ni ibsa gurbaa afaanillee baafatee jira waan isin kun dhala naamatti dhiira waan dhiirti hojjettu haa hojjennu isillee afaanin haa jechaa tun karoom sirbi tolee jira. Dhageessee osoo ilmaan keessan si duraa dhiyyoon maallaqa illee silaa siif hin kennan jettee na dubbttee jirti jettee jirti. Walumaa nyaattanii jirtan itti bashannanuu jirtan rabbi isin tumee jira. Hanga isinirraa jettee rabbi meedhee rabbi kan dabala akka ajaa'ibaatti irraa nyaachuu jirtan itti jafuruu jirtan. Ammoo sinqee mi fudha. Atis dareetu isaanii taaraan baay'ee eegee dhaamsa immoo akka bolummaatti deebii deenganii jira. Walteen kun viidiyoo jedhamu kan Muri kana masgida dhaqee deemu ibaadaa godhu. Namni ammaan harka dhalaa dhumee haada si dhumee teekinooloojii si deemtu deema balu akkas godhee balu akkas godhe akkana jiinaa dubbaru akkana jiinaa dubbaru jedhu teebboon qabu duullee hawaasa godhu maaliif otoo argatu. Ay, atillee yaala. Akkasaan namni jettee iyyaa ooltus. Ati siran afarsaa irraa birni jettee iyyaa ooltus. Ani jira, namni namni jira. Garuu immoo waan ani hojjetu ta'u. Wanni viidiyoo irratti kaameraan irratti hojjetu hin Hojii bichaa kan lafarra yaatu. Akka ijaan agartanii itti dhuftan akkasitti hojjechuu qabu. Duran beeku calqee si wajjin awwaara hunda goorfudhee tumames maal maal jee waa hunda lafa sumiti waan ta'e namaa boonti. Wanti waan akkoota akkasuma godhanii fadhee waan sin galaafame yeroo qabu. Kanaaf akka kana miidhas akkasitti seenaa kana adda dubbus kana arrabsu dubbus seenaa amma kan hin ati intalti harrab isii godhu teessi gaafa gartee isiin caalaa siiriidhaan dargaggeessitee mana si deemte siif ijaarsa keetis bakka san dallaalaa obboleettii tokkoon irraa qabadhattanii akka harra hin dara dhaamsa manaa isin dhaam innumaa'u afara isaa koon obboleettii irraa isinii godhu kanaafuu hangaan viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufutti waan jiru isaan mootitti jira inshaAllah waan bareedaadha qabadhee deema hordoftoota kiyyaan baana warra inni artiis beekamu isin gaafachaa keessaa du'aa'iidhaa fi sabiskiraabii fi laayik sheeriidhaan gaafachaa isin haa qajeelchuu jaatti godhaan warra isa warra warra arraba biraa dhaaba waa arrabsuun ka'ee waa abaaruu ka'ee abaarsa.